Ashamar kafun ilman Oromoo marti keessanuu bakka jirtanitti nageenya kiyya kan kabajaa fi kan jaalalaa isinaa qaqqabuun isiniin jedha an obboleessi keessan lati abbaa gibeetti asumarraan chaanaalii lati gibeetu jedhu kana sabiskiraayib gochuu in dagatiina isiniin jecha hundumti keenyayyuu Oromoon marti gidduu kana haalli Oromoon hundi keessa jiru baay'ee yaaddessaa fi baay'ee hammaataa akka ta'e hunduma keenyatu beeka. Egaa waa'ee hidhamtoota siyaasaa Oromoo ilaalchisee immoo hidhamtoonni siyaasaa Oromoo gidduu kana mana hidhaa keessatti guyyaa 14ffaaf otoo waa takka hin nyaatiin mormii lagannaa nyaatarra jiru. Haalli fayyaa isaanii maal fakkaata? Maal keessa jiru kan jedhu hunduma keenyaaf egaa guyyaa 10 nyaata tokko malee dhugaatii tokko malee lagannaa nyaataarra jiru jechuun baay'ee haalli fayyaa isaanii hammaataa ta'uu danda'a. Kanaaf egaa mootummaan waan kanatti dafee furmaata hin kennu taanaan maaltu dhalata kan jedhu rakkoo hamaatu dhalatuuf ta'a. Itti dabalee immoo haalli isaan keessa jiranii baay'ee hammaataadha. Namoonni bakka sana deemanii dubbisan jiru namoonni dubbisan kun akka jedhanitti baay'ee dadhabanii akka jiranii fi baay'ee laafatanii akka jiran dubbachuullee sadarkaa dadhabuurra jiru jechuudha. Itti dabalee immoo haala fayyaa isaaniitiin wal qabates dhiibbaan dhiigaa isaanii baay'ee akka dabalee jiruu fi baay'ee akka dhukkubsataa jiran doktoroonni fayyaa Oromoo mana hidhaa kana deemanii qoratan akka jedhanitti baay'ee akka dhiibbaan dhiigaa isaanii dabalee dubbatu. Maatiin isaanii egaa akka jedhanitti nuti ilmaan keenyaa Oromoof Oromiyaaf kennine. Oromoon haqaa fi dhugaa dhabuu isaarraan kan ka'e ilmaan Oromoo marti mana hidhaa keessatti dararamaa jira. Isaan kunis akkasuma egaa jarri kun hooggantoota keenya Oromoon hooggantoota isaa akka qaroo ija isaatitti ilaallachuudha qaba. Dhumarratti wanti isiniin jechuu barbaadu namoonni bakka kana deeman akka dubbatanitti baay'ee yaaddessaadha. Ogeessonni fayyaas bakka kana dhaqanii haala dhiibbaa dhiigaa isaanii haala fayyaa isaanii sirriitti qoratanii jiranuu baay'ee haala hammaataa keessa jiru. Kanaaf egaa mootummaan waan kanatti furmaata yoo gochuu baate jarreen kana yookiin mana hidhaadhaa baasuu yoo baate rakkoo akkamiitu dhalata? Jarri kun oomii dhamanoo rakkoo akkamiitu dhalata? Ammallee jarri kun itti fufanii lagannaa nyaataatti jiru. Mootummaan furmaata hin kennu taanaan jarreen kun miidhamuu danda'u. Jarri kun miidhamnaan immoo Oromoon akkuma salphaatti hooggantoota isaa dhabe jechuudha. Kanaaf egaa hooggantoota keenyaa akka qaroo ija keenyaatti ilaallachuu qabna kan jennuuf jechuudha. Nagaan turaa yeroo gaarii qabaadhaan isiniin jedhama.